yeroo baay'ee maal jedhu seeta shamarree obboleettiidha haadha manaadha haadha kootii haadha keetii jedhu otoo nan obboleettii kee ta'uu baadhee hin jaalattu jechuudha shamarratu haadha ta'uu baatte jaalattu jechuudha akkas jechuudha sababaan jaalachuu qabdudha jechuun shamara waanan ta'eef miti kan kabajuu qabdu jalqaba nama waanan ta'eefidha ittaansee immoo mirgi shamarranis yeroo baay'ee ana dabalate walqixxummaa gaafa jedhamu dhiirrii fi shamarri walqixa jechuu bitaana dhimmi irratti walqixa taatu jira dhimmi irratti immoo walqixa hin taane jira dirqama fakkeenyaaf namummaan kee dirqama dhiiras taate shamara. Yoo harka fuunee akkam jirtu hordoftootaafi kabajamtoonni Kuush Podcast akkuma beekamu mana kanatti dimokiraasii haaraa namni akka barbaadetti yaadaaf waan qabu waan garaadhaa qabu akka dubbatuu fi bakka kanatti kan namaa feerru akkasuma jiruuf jireenya hawaasa keenyaa akkasitti gareedhaan teenyee akka irratti mari'annuu fi har'a keessummaa keenya taatee gidduu keenyatti kan argamtee jirtu shamarree bareedduu tokko qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Namni kun eenyudha? Maqaa kee eenyutu siif moggaasee jalqaba irratti immoo baga nagaan dhufte? Ayyee baga nagaan eegdanii maqaan koo Dammeen jedhama. Maqaa akkuma nama kamukaa maatii kootu naaf moggaase. Maatii koo keessaa immoo eenyu akka moggaase beekuu baadhus itti waamamaa jira. Maalirraa kaaniitti siin moggaasan maqaa kan keetu Dammee yoo siin jedha sababa wayiitirraa kaaniitti maqaa kan kee akkasiin moggaasan. Namni maqaa isaatiin boonu jira. Fakkeenyaaf amma maqaan koo akka maqaa koo ta'ee yaadadhu garuu namni baay'een maqaa isaanii jaallata. Mana barnootaatti illee gaafa yeroo elementarii gaafa barattu maqaadhaan ijoolleen hin kooru. Sirriidha. Atiin jaallattee jirta? Maqaa koo? Maqaa ittiin duutuudha. Baay'eedhuma. Maqamti yeroo mogga'uyyuu seenaa mataa ofii qabaa jechaadha. Ati eenyu jedhamta? Anammoo Boonaa naan jedhanii seenaa mataa kootiin qabaa maqaa kan yeroo naan moggaasanitti jechaadha. Sababumatti akkanumatti Boonaa naan jenne maatiin koo. Yeroo darbee dubbattee turte Boonaani maqaan Boonaa. Kanaafuu amma dubbachuun barbaachisu jechaadha. Maqaan Boonaa jedhamu eenyutu moggaase? Harmee kootu naan moggaase. Maal irratti hundooftee akka moggaaste? Yeroo sanitti abbaan kootii fi haati koo wal lolanii turanii. Waliin galanii? Giddumatti namni wal loluun. Jaalalli hin jiru? Jaalalli maan jira. Jaalalli osoo hin jiraatin waliin fuudhanii. Walitti bu'iinsi jiraamti gidduu keessa. Sanuma irratti walitti bu'anii yeroo san ulfa turte. Ati ulfaa jechuu yeroo? Lakki haati isaa. Anaa miti ka ulfaa. Ulfi waan biraa miti. Wanti isin beekuu qabdan tokko harmeen daffee gaafa dammee ulfoofte dammeetu ulfa malee ishee miti. Ulfi koo nama garaa keessa jiru sana. Achumarraati ka'ee akka hoo. Nama garaatti baate santu akkas jedhama malee. Ati maal jedhamta? Yeroo sana maal jedhamta? Ani maa nama numa. Ulfa jedhamta. Lakkiin jedhamu. Ani akkas jedhamuudhaaf ani daa'ima garaatti baachuu qaba dirqama. Malee ani garaa keessa taa'ee kana jechuun. Nama hin taane jechaadha moo yeroo sana? Nama hin taane. Nu xumursiisi. Kanaafuu ani immoo achitti akka koo biratti dhaladhee jechaadha. Achi mana abbaa kootiitti deemee hin ari'ee ergasii hin ari'ee. Harmee kee maaltu sitti dhagahame guyyaa sana gaafa ari'e? Maal jechuudha? Boonaan akkoo kee biratti dhalatte yeroo baay'ee ijoolleen hakkoon guddiste duriyyee taate. Achitti guddatte moo akkam? Achitti hin guddanne. Achitti hin dhaladhe malee maatii makoo biratti hin deebi'ee guddadhe. Yeroo sanitti ammoo achitti erga dhaladheen booda akkoon kootis maqaa biraa naan moggaaste jechaadha. Maqaa kee akkoo? Tolaa naan jette isheenis. Tolaa. Kan namni kan waan itti tole kan namni jibbee jetteeti. Kan namni jibbee kan waaqni itti tole. Tolaa jettee naan moggaase. Kan abbittiin jibbee. Kan ammoo waan itti tole. Abbaan kee erga baadiyyaatti kan deemte dhalatte. Dhufee fuudhee natti fakkaata.
ergasii ergaan dhaladhee booda dhufanii seeraan jiraamte seerri amma yeroo nama galchan akkanumatti miti seeraan fudhatanii galchanii gara mana ofiitti galchatee jechuudha. Dammeen maatii keetiif mucaa meeqaffaa? Mucaa jalqabaati. Jalqaba garuu gara koo dhufuu keenyatti ati maqaa keeyyuu nuuf hin ibsine bara. Nuti akkasitti gaafatamaa ollee. Maqaan koo akkuma beektanii Qannoo, Gannatii, Guuttataa, Laaloo, Xiichaa, Baloo, Sa'oo, Dhadhuu, Danfoo, Galaan jedhama. Hingaa. Oromoon aga torbaatti. Amma torbaatti lakkaa'uun hingaa. Amma torbaatti lafatti barbaachisu qaba. Bakka kanatti illee na shakkuu dandeessu waan ta'eef dheema. Isa kanaafi maqaa keessan hin jaallattu jechuudha lamaan keessan. Baay'ee. Dammeen har'a gaafa hirribaa kaatee uumaa kee galateeffatteetta. Namni gaafa ganama hirribaa dammaqu waaqanii kadhata. Waaqa nagaan na bulchitee nagaan na bulchiin jedha. Uumaa kee galateeffatteetta har'a. Dhugaa dubbachuuf gaafa hirribaa ka'uun galateeffannee ergan ka'ee fuula dhiqadhee booda gaafa fuula dhiqadhuu yaadadhee kanaaf dhugaadhuma jiru dubbachuu yemtiire gaafa hirribaa ka'u jechuun namni rafee buluu isaatti ganama dammaquu isaatti gurri isaa galgala dhaga'u hojii isaa galgala ilaalu ganamas akkasumatti argamuu isaatti waaqa isaa galateeffachuu qaba. Ana mana garuu har'a yookaatu hirribaan moodammeen waaqan galateeffannee kaatee gaafa fuula dhiqattu garuu yaadattee galateeffattee jirti. Boonaan akkam? Anis akkasuma garuu namni hundinuyyuu waaqa isaa yoo galateeffate bareedan jira. Yeroo tokko beektaa hojiidhaan qabamteetiin yaadni baay'ee si harkaa bittinnaa yeroo hirribaa kaatu wanna hojii tokko yaaduun hin jira. Ni dagatta beektaa yeroo hundaayyuu waaqa kan kee galateeffattaa. Akkamittiin waaqa kan kee galateeffachuu dagattaati? Ganama gaafa hirribaa kaatu uffata kee akkas deebisi jilbeenfadhu waaqayyoon kadhadhu. Sirriidha. Waan ani sitti himu jechuudha. Sirriidha. Hirribaa akka kaateen bilbila kee hin fuudhin. Ati galateeffattee Qannoon? Har'a ganama galateeffadheera. Yeroo hundaayyuu nan galateeffadha. Ammam si amanna? Ani garuu yeroo hundaan galateeffadha irraa dagadhee waraabbii kanaaf jedhee osoo hin galateeffate waaqayyo naaf dhiisu garuu. Hojii abdeemaa jirta hin galateeffanne gara. Ariifadheeti. Galee galateeffata ka hojii kana erga hojjetee booddee as dhufee hojjetee nagaan galuu isaatti hin galateeffata galee. Of eeganii yaa waaqna eeguu jedhu yeroo baay'ee. Jedhu garuu hin barfanne namni umrii isaa guutuyyuu galateeffannee hin beekne jiraachuu danda'a. Inni immoo akka carraa ta'ee har'an galateeffannee miti bar ganama hirribaa gaafa kaanu lafa deemtu kamittuyyuu waaqa galateeffachuu dhugaa jiru haasa'uun barbaachisa. Si sobuu hin dandeenya bar. Amma isin sobuu danda'an garuu ammoo waaqa sobuu hin danda'u waan ta'eef waan ergaara. Kanaafuu galgala galateeffadheetuma rafee ganamtii yeroo ka'utti hin galateeffadhe. Yeroo baay'ee hangaaffiis hin gaafachuun jaalladha. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee waan ta'eeti uumaa kee kadhattu maaludha. Gaafa kadhattu immoo anaaf milkeessiidha moo anaaf kenniidha kan itti kadhattu. Atillee. Amma carraa isheef moo anaaf? Dammeen. Ani dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee waaqa kanan kadhadhu naaf laadhu jedhee osoo hin ta'in ani naman ta'uu barbaadu sana akka na taasisudha. Jechuun kana naaf kennii kanaan milkaa'uu barbaada kanan hawwa jedhee waaqa kadhadhee hin yaadadhu kadhachuu danda'a akka tasaan beekamu garuu hojii kooti jedhee kanaan rabbi kadhadhu naman ta'uu barbaadu jiraan. Namni hamaa ta'uu barbaadu hin jiru lafa kanarra. Jireenyaa fi karaatu hamaa isa taasisamtiire haalota jirantu hamaas taasisa malee filattee hamaan taatu. Nama gaarii nama namaaf yaadu nama sammuu gaarii qabu ta'uun hawwa. Isa sana immoo na milkeessi jechuurra nama akkasii akkan ta'uuf yookaan laphee nama qabu kana na jalaan jijjiirini jedheen waaqa kadhadha malee yeroo waa'ee kana naaf laadhu sannaaf kennii jedhee waaqa dhiphisuun. Ati yoo tolaa yaada qabdaa kanarratti. Anis maqaa akkoodhaan nan si waamana sirriitti. Natti tola. Sirriidha namni tokko naaf kenni jechuun qabaatu maaliif fayyaa siif kenneera
ija siif kenneera, miila sii kenneera. Akka ati hojjettee jijjiiramtuufis waan hunda siif laateera. Kanaafuu na milkeessiidha yeroo baatu hojii tokko hojjechuudhaaf yeroo baatu na milkeessi. Yaa Waaqayyo hojii koo kana na milkeessi. Wanna hojjedhu keessa milkii naaf kaa'i jetta malee naaf kenni yoo jette karaa biraatti fayyaa siif kenneera. Inni fayyaa siif kenne ammoo kan biraas hin dhoowwatu waan ta'eef si milkeessa malee siif naaf kenni jettee hin kadhattu jechuudha. Wanna hundaayyuu milkii irraa eeggatta jechuudha. Waaqayyo irraa hin kadhattaa. Kadhannaa kan keetirratti milkii Waaqayyo irraa eeggatta jechuudha. An akka kootti garuu yeroo baay'ee naaf kenni jedheen kadhadha. Naaf milkeessii irra naaf kenni jedheen kadhadha yeroo baay'ee. Sababni isaa waan wayii nan barbaada. Waan nan barbaadu sana naaf kenni jedheen kadhadha. Waan nan barbaadu nan beeka. Naaf kenni jedhee ammani Waaqa gaafan kadhadhu naaf kennii duwwaadhaaf utuu waan tokko hin yaalin naaf kennee jechuu hin danda'u. Wanta yaadaa jiru hojjechuun qaba, yaaluun qaba. Osoo hin yaalin naaf kennee kadhachuu hin danda'u. Kanaafuu wanta si milkaa'uu dide waan hojjechaa jirtu tokko waan yaadaa jirtu tokko naaf kennee itti kadhachuu qabda. Yeroo baay'ee naaf kennii irratti kanan kadhadhu. Kadhati koo immoo lafa hin bu'u. Ajaja fakkaataa kan maqannu. Hamma ammatteesh wanna kadhattee siif kennamee jiru hamma ammatti kam wanta kadhattee ammoo argachuu hin dandeenye maal? Wanta argadhe hin jiru. Garuu kadhadhee wanta argadhe fayyaa kiyya qofa. Amma fakkeenyaaf waan wayii jira miti jireenya keessatti waan si mudatu waan wayii ni jira. Waan akkasiisuma dhugaa isaa dubbachuuf jechuudha. Yoon kadhadheeni yoo na dhukkubee kadhadhee jechuudha nan fayya. Raajii miti garuu. Waldaa dhaabee kanaan hin jenne qofa. Isuma dhugaa isaa jechuudha. Yeroo wayyaal tokko jechuudha as koorra waajjira ture. Kan roobbiin nyaamanii kan namatti boosirra. Yaa inni narra isuma sirrii isaan kadhadhe. Rabbi isuma sirrii isaan adabbaree jechuudha. Qoricha homaa yoo osoo fayyadamu. Waan tokko hin diban. Dhugaa Rabbi isuma sirrii takka haasa hin beeku namatti naasa. Kaza maal jedheeni yoon isuma dhugaa isaa jecha yoon fayyeen jedhe birrii dhibba galatoon buusaan jedhe ofii makooti. Isuma sirrii isaan fayya. Kadhadhee jechuudha. Ji'a fixeeraa inuma narraa bade. Garuu galatoo sana galchina. Waa'ee dhukkuba haasofnaaniin waa ho'i na yaadachiiste. Inni kan biraa immoo nan argadha deema yaada. Kadhachuun ni isin garuu yeroo hundaayyuu kadhadhu. Kadhachuu dhiistee naan garuu namni baay'een hin nufa. Kadhachuu jechuudha. Waaqa akkoo nuffuu hin qabdu. Sii galeera miti. Waan barbaadde jedhii kadhadhu. Waan barbaadde jedhii waamadhu. Mirgi waan barbaadde dubbachuu isa bira jira malee. Akkasitti yaada. Kanaafuu naaf kennii irratti xiyyeeffadha kana dhaabuu keessatti. Waan argattan qabdu isin garuu kadhattanii amma asuftan keessatti. Ani jedhee isin jedheera amma ammaatti kanan ta'uu barbaadu sana namni waan naan jedhu beeku alaalaalee ani waanan kadhadhe sana yookaan waanan hawwii sana rabbirraa argadhee yaada gara fuulduraa immoo tarii yoo jijjiirame kaan arganne jedhee guyyaa sana dubbachuudhaaf. Animma waan kadhadhe hundaayyuu argadheen jira jedhee waaqa gaddisiisuun barbaadu. Maaliif wanta kadhadhee irraa argadha malee dhabee hin beeku. Kanaafuu wanna tokko na yaadachiiste waa'ee dhukkubbii haasoftee duratti yeroo xiqqaa ture daa'ima turetti baay'ee dhukkubsadhaan ture. Maatiin koo ammoo gatii amma kana dhukkuburra osoo du'eetuyyuu nu hobbaafachiisee jedhe yeroo jedhantu jira jechaadha. Si dhukkubee jechuudha. Baay'ee. Umurii meeqa? Daa'ima yeroo sanitti naannoo umurii waggaa 2 akkasii waggaa 2 waggaa 3 akkasiin ta'a. Sababa baadiyyaatti dhalatee busaan si qabee ta'uu danda'a. Ani hin beeku. Kanaafuu mishiinii injiraan ture mishiinitti hin guddate waggaa 1 waggaa 2 akkas mishiiniin tureera. Achitti bulluqa fa'aa maal kana nyaataa guddanne achiin booda
ergasiiti dhukkubbii wanti jedhamu na argatee hin beeku galata kan ammoo galata waaqayyootiif jechaadha. Ergasii waggaa meeqa amma waggaa 20 wayii keessa hin jira. Ergasiiti dhukkuba wanti jedhamu na argatee hin beeku. Kanaafuu dhukkubbii yeroo masan geesse natti fakkaata yeroo tokko yeroo hin taa'ee yaadu waa'ee dhukkubbii achumatti hin geesse bira darbee jechaadha. Walumaa galanii amantuu jechuudha. Kadhatanii argachuun akka jiru. Sirriitti. Akkamitti? Namni gaafa kadhatu laa maal seeti? Jalqaba kadhachuu keetiin dura uumaan gara lafa kanaa kan dhufee qulqullootaaf osoo hin ta'in Cubbamootaaf jedhaman akka ta'e beekuu qabda jalqaba. Sanaaf kadhatte sati. Namni tokko yeroo baay'ee maal jedhee yaada? Ani qulqulluudha jedhee yaada. Gaafa isin jedhu waan lubbuun balleessineef waan gurguddoo jiru miti cubbuudha jedhee namni sadarkaa yaadutti. Yeroo baay'ee namni meeqa keenya amma meesin yoo dhuftan as garana yoo dhuftan isiniif bilbilamee barfattanii otoo manaan ka'in iddoo akkasii geera jettanii sobne inni kunis cubbuudha mitiire madaalliin isaa gara ta'us cubbuun cubbuma. Jalqaba cubbamaa ta'uu koo amanuu qabaan. Kadhachuudhaaf ammoo garaa qulqulluu qabaachuu qabda. Cubbamaa ta'uu fi garaa qulqulluu qabaachuun gara jedhee yaada akka kootti. Garaa fayyaadhaan gaafa rabbii kadhattu inuma milkoofta. Namni waan kadhate tokkoffaa hin nuffina namoonni hedduun keenya gaafa kadhannu hin jiru waaqni jettanii beektanii isin dhukkubee amma yeroo baay'een ofumaa koo waan of madaalu jira. Ana malee hin beektuu jedhee beeka. Sadarkaa sanatti jechuudha. Kun amma nuffii mul'isa. Rabbiin hojii koo malee hin qabus hin jetta yeroo baay'ee in aarta aarii keessa galta. Garuu immoo uumaatti haaloon baatu. Kanaafuu kadhachuudha carraan qabdu waan biraa homaan qabdu jechuudha. Nufuun hin barbaachisu akkumaati dura jettee yeroon dheeratus nan argadha isa jedhu sana amanuu qabda. Yoo amante immoo tulluu na fuuldura jiru kanayyuu nan diiga yoo jette amanuu dhamtiiree kan si barbaachisu akka amantaatti akkas jedha. Kanaaf jalqaba akkan argadhu amaneen ka'a nan kadhadha. Wantan ta'uu barbaadu sana yaa rabbi naaf laadhurrayyuu immoo ani yeroo baay'ee akkas naaf godhi kana naaf kenni jechuurrayyuu immoo filannoon koo akka namaatti garagara mitiire namni yeroo baay'ee amma mana amantaa gaafa dhaqu maaliif dhaqa? Waaqa kadhachuuf. Garuu immoo achi kan dhaqnu galateeffachuuf ta'uu qaba ture. Manatti sin kadhannaa, bakkeetti sin kadhannaa, iddoo hedduutti sin kadhannaa bara. Lafa hundattuu mana amantaa immoo kan dhaqnu silaa as akkan dhufu naaf eeyyamuu keefiyyuu galatoomi jechuuf ture. Ana dabalatee namoonni hedduun keenya garuu gara amantaa kan dhaqnu maaliif kadhannaadhaaf. Yeroo baay'ee wanti baratamaa ta'ee jiru tokko maal seeta? Namni yeroo dhukkubsatee yookiin yeroo rakkateetiin jedhetti waaqa isaa kan yaadatu baay'ee argama. Baay'ee jira. Anu akkasuma. Yeroo ammoo waa argatanitti rakkinni isaan hin mudannetti waaqa isaanis dagatu. Kun ammoo sirrii miti. Yeroo hundaayyuu ammoo waaqa isaanii yaadachuu qabu. Karaa yoo waa argattes yoo dhabdes waaqa kan kee yaadachuun barbaachisaadha. Waaqa kan kee kadhachuu barbaachisaadha jechuudha. Argattes dhabdes waaqayyoon kadhachuu qabdaa galateeffachuu qabdaa. Haala irratti hundooftee miti jechuudha. Waan itti gochuu qabda. Akkasitti ayyaadhaan gama gooteen jechuudha. Inni kan biraa immoo sirriitti wal baruudhaaf dammeen barattuudha. Dammeen barattuudha. Barattuu akkam? Waa'ee barnootaa haasa'uu koo duratti fuul taayim barattuudha. Hojii koo amma irratti of harkaa qabu barnoota. Hojii dhamteeree mindaas qabaachuu baatu. Taansee immoo akkuma nama kamiyyuu namni taa'ee qofa yeroo baay'ee barnoonni isa jalqabaati. Nama kamiifiyyuu milkaa'uudhaaf barachuun gaariidhuma. Dirqamas immoo yeroo ammaa kanatti keessumaayyuu amma yeroo amma jirru kanarratti hundoofne barnoonni bu'uura waa hundaati. Barachaan jira barattuu kutaa 12ti. Lakkoofsa isaas yoo barbaadde. Amma immoo intiraansiittan deemaa jira. Asumaan naaf kadhadhaa. Kadhannaan koo nagaama jedheera kadhannaan koo lafa bu'u siin kadhadha. Garuu waa waaqni godhu beekan. Yeroo tokko akka namni abdii kutatuu fi
waan uumamuu danda'a. Yoo nama abdii kutatu taatee jechuudha. Namni ammoo yeroo hundaa'uu wanta tokko si milkeessuudhaaf waan bu'aa bahii tokko barbaachisa. Waan illee si qormaata. Maaliif akka abdii kutattuu fi namni gariin abdii yeroo tokkotti abdii kutatee waaqayyo akkana naaf gochuu dide jedhanii namoonni abdii kutatanis jiru. Kadhatanii kadhannaa isaanii keessatti ammoo bu'aa bahii gaafata. Bu'aa bahii sana ammoo obsaan dabarsuu qabda malee inni waaqayyo kana naaf gochuu dide jettee abdii kutachuun qabaattu jechuudha. Maaliif qormaata sitti baay'isa. Wanti tokko milkaa'uudhaaf qormaata hedduu keessa darbitee firii bu'aa qormaatichaa sana argatta malee osooyyuu uummata akkaayyuu hin ta'in bu'aa tokko argachuu hin dandeessu. Kanaafuu isheenis ammoo bu'aa bahiin hedduu ishee muudachuu danda'a. Kanarratti ammoo isheenis ammoo bu'aa bahii sanirraati abdii osoo hin kutatin qorumsa biyyoolessaa ishee qoramtee firii gaarii akka fiddu. Innaa asumaanii wanti jechuu barbaadu barattuu kutaa 12dha. Barattuu kutaa 12 taatee gaafa jirtutti dubbisuu qabda. Waan baay'ee sirreessuu danda'u sa'aatiitti jireenya keetiif yeroo kennitu sa'aatiin kun jechuudha. Sa'aatii itti milkooftu jedhee yaada akka kiyyatti barnooti hundeedha. Isa kanaafi dubbisa irratti yeroo akkamitti qooddatteeti akkamitti kan itti barnoota kee hordofaa jirtu yeroo dubbisaa akkamitti ofiif kenniteeti. Qophiin qormaataa akkami? Qophiin qormaataa bareeda amma humna ofiitiin siree namni hundi kan yaalu. Ati sababa kee sana geessisi sirraa isa eegamu dirqama kee. Isa hafe immoo rabbitu itti guuta. Ani hamman danda'u hamman yeroo qabu mana barnootaatii gallee mana barnootaa sa'a 4dha. Kan dabarsinu miti sa'a 2tti gallee sa'aatii 6 fi roobitti baana waan ta'eef yeroo bal'aa qabna qo'annaadhaaf. Garuu immoo gara maatii gaafa dhuftu maatiin keessi barbaada. Keessumaayyuu shamara taate isumaayyuu intala jalqabaa taate itti gaafatamummaa hedduu qabda maatii keessattis. Itti gaafatamummaa keessanas bahaa sababa godhachuun qabdu laayisa sanas hamma dandeessu yeroo sirraa hafe sana immoo maatii waliin taatee kilaasii galtee yeroo hafe sana immoo nama waliinis dabarsuun jira sammuun boqonnaa barbaadamtiire. Boqonnaa keessanittis fayyadamtee hamma humna kee immoo qo'achuun dirqamuma. Yoo xiqqaate amma qormaanni biyyoolessaa dhufuu isaafus danda'a isa miti gaaffiin. Yoo inni hafeeyyuu sammuu na komatu qabaachuu qabu. Yoo xiqqaate qo'attee jirta rabbi waan hin eeyyamneef jechuudhaaf amma qo'achuu qaba. Taa'ee immoo boru yoo tarii akka carraa ta'e qormaanni kun yoo too hafee qabxiin otoon qo'adhee jechuutu dhufa. Otoon qo'adhee nan deebisa ta'a beekamu. Carraa sanatti fayyadamuu nan danda'an ture. Nama gaabbii ta'uun barbaadudha walumaa galatti. Hamma humna koo qo'achaan jira. Hiriyoottan koos jiru kilaasii keessatti kan waliin qo'annu. Iskeejuuliin qabu immoo dhugaa dubbachuudhaaf. Yeroo dubbisaa jechuudha. Hin qabu garuu ofumaa koon baafadha. Har'a yeroo yoon argadhe kanuma natti tole saabjektu natti tole akkas ta'uu hin qabu nan beeka. Garuu immoo yeroon qaburraa ka'ee kanuma natti tole. Lafa naaf hin galle dhaqee man dubbisa. Kanaaf immoo qannoon baay'ee akka kadhannaan isaa lafa hin buune natti meera nan abdadha. Isiniif han kadhadha. Warra kaameraamaaniidhaaf hunda keessaniif illee baay'ee asaasuu baay'isaa jirtu hin asaasinaa. Gamanumaanii barattoota kutaa 12ffaa barachaa jiranii fi akkamitti akkamitti akka isaan dubbisuu qaban maal dhaamtaaf maal gorsuu barbaadda barattoota? Gorsuudhaaf xiqqoo na hanqata. Gorsa kennuudhaaf jalqabaati waan sana raawwachuu qabda. Ani immoo uumamuma kootiin maal jedhee amanaa namni beekumsa waan qabuuf yookaan beekumsa isaa sanatti waan fayyadameef miti kan qoodu. Ati nama hamaa ta'uu dandeessa. Hameenya keessaan garuu nama gorsuu hin qabdu. Hamaas yoo taate gaarummaa nama gorsirraan dhabdu waan ta'eef. Hamaa biraa dabalachuurra ati hamaa yoo taate nama gaarii tokko horachuutu caala dheenyaman. Ani barattuu akkasitti sagantaadhaan qo'attu ta'uu dhiisuu danda'a. Nama gorsuudhaaf
hamilee qabaachuu dhiisuu danda'a gaafa kana jedhu jechuudha. Osoo akkamitti qo'attee sitti tolase? Namni biraa immoo akkamitti qo'ate? Akkasidha. Amma isaan akka otoon akkatti qo'adhee natti tola isaan jedhuun dubbachaa jira malee reyaalitii koomiitii jechuufi. Ani akkan itti qo'adhu dura dubbadheera waan ta'eef. Garuu immoo barataa gaafa taatu keessumaayyuu barataa 12 kutaa 12 taanaan yeroon baay'ee si jalaa dhiphata. Waggaa 3 kutaa 9 haga 11 dabarsite sana yaadda yeroo tokko ammaan akkas. Sirriidha amma yeroon isaa deemeera yeroon isaa amma yoo xiqqaate yoo guddate ji'a 2 akkas qabdanii isaayyuu hin guutu kanaafuyyuu namoonni tokko ammoo kan halkan sa'aatii 6 erga namni rafee booda dubbisu jira namni gariin ammoo guyyaa garaagarummaa namni hundinuuyyuu akkaataa ittiin dubbisa iskeejuulii baafatee garagara qaba. Ati hoo akkamitti dubbista? Ani iskeejuuliin qabu jedheen jira jalqabaa garuu namni otoo dubbisee milkaa jedhee kan namanu sagantaan dirqama yeroo kee itti fayyadamuudhaaf jechuudha. Yeroo baay'ee maal jenna nuti otoo mana barnootaa iyyuu hafnee manatti qo'annee bu'aa qabna jennee yaadna. Garuu hin qo'annu manattis. Mana gaafa teessu waa hedduutu sitti mul'ata. Maatii kee waliin taa'uun sitti mul'ata. Hiriyoonni kee dhufanii si dubbisu. Mana keessa immoo wanti sammuu kee hatu hedduutu jira. Isaan keessaa sooshaal miidiyaan tokko bilbilli kee si harka jira. Akkasuma TV'n illee si harka jira. Mana kee keessa wanta jiru sanatti bohaaruudhaaf yeroo baay'ee yeroo kennita malee qo'annaan badaas guyyaa namoonni akkasitti qo'atan jiru sagantaa baafatanii. Kanumarraa otoo tokko ta'anii barattoonni jiru daree keessatti waliin baratan waan ta'eef hiriyummaanis as keessatti faayidaa qaba. Inni kan biraan yaada kanatti aansinee kaasnu sooshaal miidiyaa irratti wantoota yeroo hundaa dhageessanii waan baay'ee nama nuffisiisa jechuudha. Mirga dubartootaa irratti jechuudha. Sooshaal miidiyaan hordoftu yoo ta'e waggaa kana guutuu waan gurra namaatti hin tolledha wanti dhagahamaa ture. Isa kana irratti waan xiqqoo akka dubbattan hin barbaadan. Kabajamaa hin jiru mirgi dubartootaa jechuudha. Callisuu hin qabda waan kana. Namni baay'een calliseeraas garuu warra callisuu hin qabdan. Keessumaatii bakka isaanii guutee haasa'u. Maaliif seeta isheenis dubartii waan taateef jalqaba ishee carraa isheedhaaf laatte. Yaa'u Mallas Zeenaawwii mirga jalqaba dubartootaaf laatte natti fakkaata. Sirna isaa hordofna osoo hin taane immoo waan baay'eetu jira argaa turte wantooti suni hawaasa keessatti wantoonni ta'an suni gurra namaatti illee hin tolani wantoota akkasii maalirraan kaanitti kan uumamuu danda'an. Akkamitti immoo dhabamsiisuu dandeenya? Ani yeroo tokko dhimmi irratti haasoftu maal seete? Raawwatamuu isaafii miti isuma raawwatame iyyuu dubbachuudhaaf baay'ee ulfaata. Amma irratti immoo dhimmi dubartootaa yeroo baay'ee hin dubbatama. Namuu mirga dubartootaa jedhan dubbatusi akkamittiin yaada seetii yeroo tokko namoonni dhufanii natti himu'an akkasitti si tuffatanii ani shamara miti reem dhufee waa'ee shamaraa namni wayii shamara isaa taatu dhiira dhufee akka shamara tuffatan gaafa natti immoo akka na tuffachaa jirutti hubadha malee anaaf quuqamee jedhee yaaduun. Anaaf quuqamteerta taanaan shamara isaa ta'u dhiira shamaraaf quuqamta taanaan mirga dubartootaaf hin quuqama taanaan wanta ta'aa jiru sana wanta mirga isaa sana cabsu sana irraa of qusachuudha malee dhufee akka ana sarbaa jiran natti muunsaa bu'aan qabu. Yeroo baay'ee mirga keessaniif ka'aa akkas jedhamu. Kana miti furmaanni dhimma furmaataa haasa'uu keenyaan duratti immoo nuti amma sadarkaa amma jirru kanarratti maatiin taane miti maatiirra jirra. Maatiin horanne hundi keenya. Gara fuulduraa garuu hin oolu. Hundumti keenya maatii horannee ijoollee godhachuun keenya nafu waan hin oolledha waan ta'eef. Har'a irratti gaafa jiraannu maaliif san akka yaannu naaf hin galonna. Ani obboleetti yeroo baay'ee maal jedhu seeta shamarree obboleettiidha haadha manaadha
haadha kootii haadha keetii jedhu. Otoo nan obboleettii kee ta'uu baadhee hin jaalattu jechuudha. Shamarratu haadha ta'uu baattee Hin jaallattu jechuudha. akkas jechuudha. Sababaan jaalachuu qabdu laa jechuun shamara waanan ta'eef miti kan kabajuu qabdu jalqaba. Nama waanan ta'eefidha. Itti aansee immoo mirgi shamarranis yeroo baay'ee ana dabalatee walqixxummaa gaafa jedhamu dhiirrii fi shamarri walqixa jechuu biti anaaf. Dhimmi irratti walqixa taatu jira, dhimmi irratti immoo walqixa hin taane jira. Dirqama fakkeenyaaf namummaan kee dirqama dhiiras taate shamara. Mirgi qabdus walqixa. Mitiiree akka baradhettis filatamuus filuus dandeessa shamaras taate dhiira. Garuu immoo waaqni immoo iddoo itti walqixa siin goone iyyuu jira qaba. Ati amma haadha ta'uu hin dandeessaa? Hin dandeessu. Abbaa ta'uu dandeessa. Ani immoo ka'ee abbaa ta'uu nan danda'a? Hin danda'u. Haadhan ta'a. Kun amma gargar nu baasa. Walqixa nu gochuu hin danda'u. Mana keessatti immoo ani intala abbaati. Haadharrayyuu jechuudha. Hin dheerata seenansaa garuu gabaabumatti abbaa koo waliinidha. Walitti dhufeenya cimaa kanan qabu. Yeroo baay'ees ijoollummaa koo irraa qabee isa waliin nan dabarse. Amma otoo waa'ee abbaa keetii dubbadhu akkas godhinaan jettee anaaf inni haadha jedheen siif ibsa. Garuu immoo riyaalitiin jiru inni ta'uu hin danda'udha. Yaada kanan siniif kaasee iddoon itti walqixa hin taane hin jirraadhaafi. Garuu immoo mirgaa dubartootaa gaafa jennu dhimma firiidamiin haasa'uu qofa miti beektaa? Wanta sana keessatti jiraachuu qabda. Ani ammarratti taa'ee dubbachuudhaaf baay'ee na saalfachiisa. Yeroo tokko nama ta'uu kee hin jibbita. Sooshaal miidiyaan ammarratti keessumaayyuu yeroo ammaa kana teessee gaafa ilaaltu otoo bilbila koo gurguree iyyuu jetta yeroo tokko. Maaliif gaafa sooshaal miidiyaa ilaaltudha waan kana kan argitu. Tokkoon si barsiisa. Wanta akkasiis akka jiru of eeggachuu akka qabdu si barsiisa. Garuu ani maal jedhee yaada seete? Asiidiin jira miti fuula namaa irratti naqanii ittiin nama meeqa galaafatan. Jalqabuma yeroo jalqabaaf nama irratti ganname sana fidanii otoo sooshaal miidiyaatti baasuu baatanii akka inni nama miidhu hin beeku namni. Fideema dhufeeyyuu akka kanaaf itti fayyadamuu qabu hin beeku. Gama tokko miidhaan isaa kana dhala. Hammeenya nama hin barsiista. Kunis jiraayi. Wanti ani godhu kun immoo salphaadha jetta. Hammeenyi ani raawwachaa jiru kun xiqqaadha. Namni yoo sanuu hin godha jetta. Yeroo tokko hammeenya si barsiisa. Taateen taayiru sooshaal miidiyaa irratti dhufuu baatee. Gama tokkoon. Sooshaal miidiyaan wantoota akkasii babal'iseeraadha. Baay'eedhuma. Amma sooshaal miidiyaa fayyadamuun miidhas qabaa, faayidaas qaba jettakaa. Namni baay'een sooshaal miidiyaa kan fayyadamuu fi namni baay'een akkasumaan fayyadama. Kan hiika sooshaal miidiyaan beekne ni jira. Kan akkanumaan fayyadamu ni jira. Kan immoo chaatii duwwaadhaaf fayyadamu ni jira. Taatee callisee kan ilaalu ni jira. Sooshaal miidiyaan garuu akkas miti. Itti fayyadama isaan beektu taanaan si miidha. Baay'ee si miidha. Jireenya kee irratti illee dhiibbaa geessisuu danda'a. Yaadi isheen kaastee fakkeenyaaf kanaan dura ijoollee xixiqqoo mana wantoota namoota akkasii ni jiru. Guddeeddaa minaamaniyaa sooshaal miidiyaa irratti wantoota darbaa turan ni beektu. Wantoota akkasii suniitu gara sooshaal miidiyaa dhufuu dhiisanidha natti fakkaata. Haa dhiisanii miti amma beektaa? Otoo jalqabuma amma erga dubbiin badeedha kanaasaa jiru mitiire. Amma irratti furmaata malee otoo ta'uu baateen hawwii ta'a. Malee kana booddee waan deebisuu dandeessu miti. Amma oduun nama kamiyyuu godoon nama kamiyyuu harka nama hundaa jira laama sooshaal miidiyaa irratti. Jireenyi koo ani eeyyameera taanaan harka kee jira, harka hawaasaa jira. Garuu yeroo baay'ee sooshaal miidiyaatti sababeeffachuu irrayyuu immoo ani namummaa isaa namni dagateera ana dabalatee ani bilisa jechaan jiru. Namummaa keenya yaadachuu qabnaadha. Namni keessumaayyuu maaltu si miidha beektaa? Ani har'arra taa'ee maalan yaada keessumaa daa'imman xixiqqoon gaafa miidhaman. Ani obboleettii xiqqoo qaba mana. Miidhama san keessatti ishee miilladha. Anis immoo daa'ima ta'een darbee seenaan kun otoo koo ta'ee jiraate Dursitee yaaduu danda'udha jechuudha. Jechuun baay'ee ulfaatamaa. Haasa'uudhaaf illee sitti cima beektaa? Keessumaayyuu immoo daa'imman filatanii miti gara addunyaa kanaa kan dhufan.
harmee abbaa na fidii siin jedhanii siin gaafanne. Maal badii isaanii maleedha kan adabaman. Shamara gaafataatu immoo baay'ee ulfaata. Shamara ta'anii uumamuun akkamidha? Yaaddee beektaa shamara ta'anii uumamuumti miira akkamiidha? Gaabbitee beektaa shamara taatee uumamuu keetti ammoo shamara taatee uumamuu keetti gammadduudha. Dirqama inni waa taatee uumamteetta garuu erga taatee uumamte miira akkamii kan keessummeessitu? Miira baay'ee ulfaatudha. Akkamsiin jedha. Yeroo tokko otoon shamara ta'ee uumamuu baadhee warra dhiiraa dhiifama. Maalan taa'ee yaada. Silaa jireenya nama jiraachaa jiru kana waan hin jiraatu natti hin fakkaatu. Hangasi. Isin lamaanis dhiifama. Karaa dhaabattee nu saamuuf moo? Lakki. Maal seete kaa namni uumama isaatti aaruun jiru. Namumaaniyyuu uumamummaa isaa miti miidhaga gaafa jettu ilaalcha ati ijaatiitti ilaalteedha malee namni sun fokkisaayyuu ta'uu danda'a. Sitti garuu bareedaadha baay'ee. Nama ana bira gaafa dhufu immoo nama isa dhumaa fokkisaa ta'uu danda'a. Ofiif hin bareeda jechuudha namni sun si galee. Shamara ta'uun koo anaa fi namni kamiyyuu kan ofii isaa jibbu hin jiru. Maaliif namni hundinuyyuu ofiitti hin boonaa jechaadha. Anis immoo shamara ta'uu kootti. Otoo shamara ta'uu keetti xiqqoo sitti dhaga'ameera. Osoo dhiira taate uumamte ta'ee dammeen osoo dhiira taate uumamte ta'ee maal hojjetta? Wanti dhiirri hojjechuu qaba itti yaaddee ijoolleen dhiira hojjetaa hin jirre. Dhiira ta'e namni uumame wanta inni hojjetaa hin jirre osoo dhiira ta'e wanta yaaddu ni qabda. Jalqabuma shamara ta'uu kootti baay'ee waan hamboonuuf dhiira ta'uu hawween beeku. Duratti amma osoo dhiira ta'ee waan hin godhuun beekaa jettee gidduutti buloog gooteerta. Otoo dhiira ta'ee osoo hin taane. Amma osoo dhiira taate maal goota? Osoo dhiira taate. Hin hawwu ta'u. Utuu taate. Akkamittiin taare? Utuun maalidha zalaalema barraa? Osoo utuun hin jirre waan tokko fuulduratti gochuu hin dandeenya. Dhiira hundaan ilaallatu. Kana amma dubbadhu kuni. Sin ilaallachuu danda'an beeku. Nu garuu ni ilaallata. Nu ilaallachuu danda'a. Sin ilaallachuu dhiisus danda'a. Hawaasa keessa irra waan ta'eef. Sinin ilaallatu gaafan jedhu namoonni jiru mitiiree sodaa uumamaa qaban jiru. Garuu otoon dhiira ta'e uumame. Garuu hin hawwu. Hawwaan jiru. Shamara ta'uu kootti baay'een boona baay'een gammada sin jedhee. Rakkoon qabu yoo hawwise yoo maal gootesi nuti. Yeroo baay'ee amma wanti tokko yeroo baay'ee kan baratame shamarri dursitee hangafa taate yoo dhalatte dhiirri ammoo itti aansee yoo dhalate yeroo baay'ee abbaa eebaluu jedhama malee abbaa dhiira lammaffaa saniin abbaa eebaluu jedhamee waamama malee maqaa dubartiidhaanii abbaa ekeleen jedhamuu jedhama. Yaada ammaa nukkaamsin waan haasa'uuf kaate wayii qabda haasa'e. Yaada isaa deebisu moo? Haasa'e kan keetti fufi. Kan koo jalqaba dhiifama akkanatti dubbachuu kootiif. Namoota tokko gammachiisuu dhiisuu danda'a waan ta'eef. Sila maal kaasnee turre? Yaada kanatti dhufuu keenyaan dura waa'ee shamarranii mirga shamarranii maal jennee dubbannee turre? Mirga shamarraniitti yeroo baay'ee kan bu'u warra dhiiraa dhamtiire. Beekamaadha. Kanaaf. Kan ajjeesus kan gudeedus wanta xiinsammuu hawaasaatti bu'u kan godhu yeroo ammaa maal dhiira. Dhiirota. Wanta mammaatti gurra namaatti hin tolle kan godhaa jiru dhiira. Itti fufi. Kanaaf ani otoo nan ta'uu danda'e otoo dhamtiire kun otoo ta'uu dandeessedha. Gaafa yaadu otoon ta'ee jiraadhee tarii anis isaanumatti amma kamaa laata jedhee yaada jalqaba. Lammata immoo garuu otoon ta'eeti akka kootti ammarra taa'ee wanta yaadu dubbachuudhaaf namummaa koo yaadadha natti fakkaata. Dhiirri namummaa isaa yaadatu jechaan jiru. Jette rakkoon qabu. Jechaan jiru. Rakkoon qabu. Tole. Garuu
Amanneen fudhanna nuyi balleessaa keenya. Ati namoonni ilaallanne namni balleessaa isaa amanee fudhatu immoo. Walumaa galatti gabaabumatti yaada koo ibsuudhaaf nama namummaa isaa dhiira namummaa isaa yaadatu dhiira immoo miira ofiif hin jiraanne ta'uu hawwa otoon dhiira nan ta'a ta'eeti. Akkamsiniin jedhu shamaras taatee dhiiras taatee nama gaafa taatu uumamaanii kennaa ta'een beeku abaarsa ta'een beeku namni miira ofiif bulu jira. Dhugaatii hawwuunis miira. Balleessuunis cubbuu hojjechuunis miira gaafa jennu waan tokko irratti waan hundaa'e miti jechuufani. Wantoonni hawwinu hundi isaanii miirarraa maddu mitiire. Gaariinis hamaanis. Garuu shamara ta'ee amma irratti waan hin argeef ta'uu danda'a. Miidhama kana waan hin barbaanneef ta'uu danda'a. Dhiira mirga shamarranitti hin buune ta'uun hawwayoon ta'us hin danda'a. Gamanumaan osoo kabiraatti hin ceeni dhiirri dhiira akkamii ta'uu qaba? Akka ilaalcha dammeetti akka yaada isheetiitti gaafa laaltu jechuudha. Shamara tokko taate gaafa waan tokko fuulleetti ilaaltu dhiirri dhiira akkamii ta'uu qaba jettee yaadda? Gama kamiinuu jechuudha. Daangaa miti. Gaaffii nama dhuunfaadhaan hin gaafatamne amma kun gaaffii maayikiroo barbaadudha. Maayikirooskooppii ilaaluu dandeessa. Gaaffii gurmii barbaadudha. Indiviizhuwaalii akkasitti deebisuudhaaf baay'ee ulfaata. Yeroos barbaadatti yaaddee deebisu. Yaanni nama bira ga'een deebi'u waan ta'eef. Garuu dhiira akkamii ta'uu qaba? Dhiira akkamii osoo hin ta'in nama akkamii ta'uu qaba otoo naa ta'e bareeda. Akka ilaalcha kan keetitti dhiirri saala sitti hin fakkaatin. Yaa kanaafi dhiirri maqaadha. Nama akkamii ta'uu qaba? Erga maqaa sana nama sana ta'e uumame maaltu irraa eegama? Dhiira akkamii ta'uu qaba? Yoo maal godhe irraa tola dhiirarraa? Gaheen isaa maal gaheen akkamii baachuu qaba mee dhiirri? Dhiira baay'een harkatti salphate kanaaf eensi gaafadha. Isaan keessaa mijati. Ta'uu hin danda'a. Dhiira waan ta'eef nama hin qoodu'anii. Dhiira akkamii ta'uu qaba? Dhiira akkanaa ta'uu qaba jedhee dubbachuurra nama akkanaa ta'uu qaba jedhee otoo itti fufee naa wayyaa. Jechi kun irra deddeebi'ee natti fakkaata. Dhiira ta'ee erga uumamee kan ta'uu qabu ta'uu qaba. Ani yeroo baay'ee isinitti meera duras namummaa kootu na dhiphisa yeroo baay'ee malee otoo nama akkanaa ta'ee nama akkasii ta'ee ebalus otoo nama akkasii ta'ee jedhee namarraan hawwu. Namni suni nama ta'uu qabu jira bar namni hundu gaarii ta'uu hawwa isiniin jedheera silas. Garuu nama waan hawwu sana ta'uu qabu. Yeroo baay'ee shamarran humna nama miidhuu siin qaban jedhee yaadu. Shamarra? Jechuun karaa bal'aa ta'een irra jireessaan maajoritii dhamtiree kan ilaallu. Harki irra jiru garuu miidhamaadha malee warra miidhan keessa jedhee yaadu. Kamiinus jirra harka irra jireessa gaafa ilaallu garuu miidhamaadha jedhee yaadu. Dhiirri? Shamarran. Of jaallattu gaafa jedhan sobanatti fakkaachaa ture. Dhugumaa ta'uu danda'a. Kan miidhumoo dhiira isiniin jedheera dura. Atis naaf amantee jirta isa. Nama akkasii ta'uurraan yoo of qusatee namni sun anaaf guutuudha jedhee yaada. Gabaabumatti. Shamarri shamara akkamii ta'uu qabdi? Erga kana kaasne yaada kee fixadhu tole. Ka shamarranii baay'ee bal'aadha. Ani shamara ta'ee waanan beekuuf dubbachuudhaaf naaf salphata jechuudha. Dursa saafan kenna. Ayyee dubbadhuuti. Shamarri mee shamara akkamii ta'uu qabdi? Maqaa amma dhiirri waan ta'uu qabu dubbattee itti waan yaadde. Ati mee erga isheen dubbatte atis wayi isaanii xiqqoo shamarri shamara akkamii ta'uu qabdi? Ani shamarri shamara akkamii ta'uu qabdi kan yoo jennu hundinuyyuu shamara ta'anii dhalatanii jiranii garuu wal caalu. Shamarri shamara ta'uu qabdi kan jedhu mana ishee keessatti yookiin maatii biratti nyaata bilcheessuu danda'uu qabaatti, buna danfisuu danda'uu qabaatti. Wanna dubarri hojjechuu qaban hunda
hojjechuu qabaachuu qabdi. Akkasuma immoo amala ittiin nama bituu dhiirota ittiin amansiisuu danda'an qabaachuu qabuun jedhee yaada garuu gama kiyyaan jecha. Ganamaa seen ture miti man. Akkam Itti fufi yaada kee. kanaafuu shamarran jechuun waan baay'eedha. Mana isaanii keessatti manuma isaaniitu qulqullinaan qabaachuu qaban. Yeroo baay'ee manni dubartiin jirtu akkanumatti ni beeksisuu jedhu ni beekama jedhu. Dur jedhu garuu maatii manni dubarri hin jirre illee dammoo hin beeksisaa. Manni dubarri hin jirre yeroo baay'ee meeshaan bakka adda addaa taa'uu danda'a. Soba kun asumatti waan tokko sitti himan. Mana keenya dubartiin hin jirtu dhiira 3. Siigaleera miti. Siigaleera mana keenya dubartiin hin jirtu. Akka mana ofitti hasaara kan. Yaa fakkeenyaaf akka kootti yoo naasee manni dubartiin hin jirre baay'eetu jira. Mana keenya dubartiin hin jirtu. Harmee korraa kana jechuudha. Harmeen kee dubartii. Ani kan beeku naasaa. Kaza isa booddee dhiira 3. Raafatammaa itti nama baay'eetti dhagahamuu danda'a. Manni shamarreen hin jirre yeroo tokko qodaan karaa irra jiruu danda'a. Dhiirri bakka jira miti. Manaaf yaadda taanaan harmee kee gargaaruu yaadda taanaan sana hundayyuu bakka shamaraa buute jechuudha wanti si daangessu hin jiru. Ani akkas jechuu kooti miti. Dhiirri wajjin. Isaaniin ol hin eegaa. Kanaafuu manni dubartiin hin jirre miidhagaadha hundaan. Biraazil. Ani immoo deeggaraa isaati. Deeggaraa eenyu? Manni shamarreen jirreen beeksisaa dheemminnuuti. Hoyyaan ergisaa namarraa beeksisaa seedhaan. Dhiirri si hojjeta amma dhiirri mana keessa seeneetini harmee isaanii hojii gargaaru jira kan buna danfisu jiraachuu danda'a. Kan ammoo biddeena tolchu jiraachuu danda'a. Garuu irra caalatti dubartiin osoo jiraatte haadhaaf hirkoodha jedhu. Manni dubartii dhiirota caalaa dubartiitu haadhaa yaaddi yeroo jedhamus hin jira. Kanaaf Siifilli qinxaanti. dubartoota manni dubartiin jirtuu fi dubartoota baay'een jaalladha. Kanaafuyyuu Dem. Itti fufi. Dubartiin dubartii akkamii ta'uu qabdi? Isa booddeetti hin fufaa. Dubartiin jalqaba dubartii ta'uu ishee jaallachuu qabdi. Itti aansee immoo dirqama qabda ka shamaras gaafataatu amma yeroo baay'ee mana bushuun kan abbaati. Mana keessa immoo nyaata bilcheessuun akkuma inni jedhee mana qulqulleessuun maatii kee maaneej gochuun immoo waan jiruun kan inni alaa hojjetee fidu mana keessatti immoo mana kee to'achuun dirqama shamarraniiti. Isa qofas miti kan immoo maatii ofiis bushan jiru hojjetanii alatti kan dhala ofii guddifatan jiru. Ani akka shamaraatti. Ati akkamii siin jedhu gabaabamatti. Ani akkamii osoo hin taane shamarran akkam ta'uu qabu dhamtiire. Ani akkas ta'uu dhiisuu danda'a. Akka shamarran isaaniis ta'uu dhiisuu danda'a ani beeku. Kanaaf shamarri garuu kabaja namaattis kabaja ofiittis kan hin buune ta'uu qabdi. Akkuma inni jedhe immoo dirqamni shamarra gaafa taatu sirraa eeggamu jira. Haadha manaa baatee maatii kee irraa hin baata guyyaa tokko miti maatii horattee abbaa manaa keetiin ka'e biddeen toshiin jettu. Isa inni dura jedheef. Ka'ee ittoo jedhu jettu. Ka'ee buna naa danfisiin jettu. Isarraa miidhagu waan ta'eef ati otoo jirtu otoo ati jiraachuu baatte innoo dirqama isaatiin ba'a. Ani taa'ee garuu ka'ee inni ciree hojjetee naan laatu. Shamara ta'uu kootti dirqamni natti kennamu jira. Anis immoo itti gaafatamummaan baachuu qabu jira. Hundaa ol garuu nama kabaja ofiif qabdu yoo taate anaaf kaaniin barti beektaa wanti hin baratamne jira. Of kabajuun nama dhiiruma kamiyyuu taate dhiiras taate shamara of kabajuu ofirraati malee namarraa hin bartu. Hojii immoo nyaata bisheessuu namarraas hin barta. Maatii kee irraas hin dhaalta. Isaan dhaalamne isaan hin qabda taanaan wantoota hafan immoo shamaras ta'ee dhiiraaf lamaaniifuu waan fayyadudha. Namarraa waan dhaalamu immoo hin dhaalta. Fixaan. Siif dhiisnee walakkaasa. Ani si gama kootiin
Yoon irra darbee waan biraa gaafadhe maaf hin haasofte jechuu dandeessa. Maaf hin haasoftu haasa'uu qabu. Gabaabaamatti wanti hin jedhu. Amma ati nu qofa gaafatte ati ammoo akkamii? Ganama haasofne yeroo darbee haasofnee turre. Waan kanarratti jechuudha. Yeroo lammaffaa haasa'u koodha. Ani dubartiin maal ta'uu qabdi kan jedhu irratti dubartiin jalqaba irratti wangeelluu maal jedha? Dubartii ogeettii jedhamti. Fi maaloo kutaan ta'e tokko jira. Dubartii ogummaa qabdu dubartii wajjin maal wajjin jiraachuurra maal ta'uu wayya? Akkas jira akka wayiidha. Kanaafuu ani gabaabumatti wanti jechuu barbaade dubartiin dubartii ogummaa ta'uu akka filannoo gootitti jechuudha. Fakkeenyaaf dubartiin akkas taatee argamuu qabdi jechuu hondura. Fakkeenyaaf dubartiin suni akka yaadu sana taatee ilaaluu miti. Siigaleera miti. Wanta dubartiin akkas ta'uu qabdi jettu sana nama akkasii argachuu danda'uu qabda. Malee cal jettee leellisuu miti. Wantichaa jechuudha. Innaa gabaabaamattanii dubartiin dubartii ogummaa qabdu ta'uu qabdi. Yeroo baay'ee dubartiin dhiiraa gadi miti garuu akka dhiiraatti yaaddi yeroo tokko dubartoota hin jedhu miti. Sitti dhaga'ama gaafa akkasiidha. Baay'eedhuma. Dhiirri maaliin nu caaleedhaan jettu? Akkasitti yaadanii akka hin taane naaf fala. Barmaatilleedha jechuun tokko hin badan. Dhiirri akka dubartiitti yaaddi gaafa jedhanii gaafa akkas jedhanii tuffii fakkaata. Yaada minaamin dadhabina yaadaa qabduu jechuu miti wantichi. Garuu ammoo dubartoonni Danda'uudha. amansiisuudhaan wanta tokko nama dhiirota amansiisuudhaan cimoo dhiirotarra dubartoonni amansiisuudhaan nama amansiisuudhaan cimoodha saayinsiin. Kanaafuu ani dubartiin dubartii ogummaa qabdu ta'uu qabdi. Dubartii sodaattuu ta'uu hin qabdu. Bakka jira miti. Jeegna. Sirban du'aalamtu jedha. Goota. Goota ta'uu qabdi. Bakka hundattuu dubartii mataa gadi qabattu ta'uu hin qabdu. Akkasitti yaadan. Yoo dubartii akkasii taate waan hunda ce'uu danda'uu qabdi. Ani duratti jedhee ilaalcha gadaantummaa keessaa ba'aniitiin akka nama kamiyyuu duratti kaaseen tureyyuu irra darbame malee yeroo baay'ee akka baratametti dubartiin tokko hangafa dhalattee dhiirri ammoo itti aanee quxisoo ishee yoo dhalate maqaa abbaa kan yaamaniin maqaa dhiiraa saniin malee maqaa dubartiitiin hin yaamamu jedha. Isaa fi kanaafuu isaanis ammoo yaada san keessaa ba'anii nuti akka dhiirotatti amalas yaadas walqixa qabna kan jedhanii yaaduu qabaatanii jecha bartee san keessaa ba'uu qabaatanii jedha akka yaada kootitti. Kanaafuu dubartoonni ogummaa qabaachuu qabdu. Dhiirri gamanuma wanti dubbachuu barbaadu dhiirri kamuu jechuudha. Dubartii tokko ni jaallata ta'uu danda'a. Hiriyyummaadhaan ta'uu danda'a. Waan barbaadinu jechuudha. Dhiirri dubartii ogummaa hin qabne barbaadu hin jiru. Yoo sii galee jechuudha. Boonaan amma nama tokko wajjin jiraachuudhaaf dirqama jiraachuun kee. Carraa kana addunyaa kana irratti si'a tokkittii qabda. Boonaanis addunyaa kana irratti nama tokko. Carraa dhumaadha jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee maal jedhu seeta filannoo amma ani nama tokko yeroon jaaladhu filannoo kooti malee namni tokko waan jaalatuuf yookaan waan jibbuuf osoo hin taane anumantu jaalataa namni barbaade yoo jibbeetiin jedha anammoo natti tolteerti natti midhaagdeerti kanaaf nan jaaladhaa jechaadha. Muudoon ishee natti mul'atu jechaadha. Inni kun dhugaadha. Nama jaallate tokko. Kanaafuu amma akkuma ati jette. Ati immoo ogeessa ta'uu waannaan hin barbaadu jette. Ogeessa ta'uu waannaan hin barbaadudha. Mitiire? Jiru dubartiin beekumsa hin qabne ogummaa qabdeettee ogummaa kanan qabaatte kan yaaddu gaafa waliin jiraachuu eegaltanii beekumsa nan qabatte dhaadhatte taanaan beekumsa hin qabdu dandeettii hin qabdu ogeettii miti jechuudha.
Sii galeera miti. Ogummaan kee bakkuma jirutti ogummaa keeti malee nama tokko wajjin erga jiraachuu eegalte sitti dhaga'amuu hin qabu waan akkasii. Waan akkasii yaaduu danda'uu hin qabdu jechuudha. Uumama keeti wanti sun waan ta'eef akkasitti yaada. Goonni dhaadatudha kan jechaa. Goonni dhaadatu. Hojiidhaan agarsiisa malee jechuudha. Jiraachuudha bakka. Walumaa gala jiraachuudhaan. Akkasittan fudhadha. Sirriidha yaadni hundaayyuu akka bitaa mirgaa keessa dhugaadhuma jiru. Atis dubbattee. Itti amantaniitu jechuudha. Kanaafuu gabaabaamatti wanti hin jedhu wanti hin dagadde tokkotu jira. Waaqallee sodaachuu qabdi. Dhiiran shamara dhiiran jedhu kaanii nama taatee gaafa uumamtuyyuu waaqa sodaachuun dirqama. Waaqa gaafan siin jedhu sii galeera miti. Waaqa gaditti ammoo abbaa manaa isaaniitiif bitamuu qabaatu jechuudha. Amma feetellee haa caaltu. Wantan jibbu boona wantan jibbu tokko jechuudha. Dubartiin tokko erga heerumte mana dhaabbattee booddee abbaa manaa dhaabbitamuu waan akkasii tasumaa yaadatamuu hin qabu ka'uu hin qabu. Sii galeera miti. Dubartii tokko fuutee wajjin jiraachuu eegaltee naan jechuudha. Yaada wayii irratti dubbachuun bakka maal jedheen sitti himu. Yaadi haaraan dhufuu hin qabu bakka. Akka ofii keetii jalqaba qofaa kee uftaatee jiraataa turte miti. Akka sanatti jiraachuu danda'uu qabda. Akka wanta yaadi faallaa tokko sitti dabalameetti yaaddaa jechuudha. Bitamuu qabdi jechuun. Sii galeera miti. Bitamuu qabdi amma ilaalchaatti fudhatteen maal seeta? Abbaa warraatiif dubartoonni abbaa manaa isaaniitiif waliigaluu qabaatan jechuu malee bitamuu qabaatan qarsiif maal isaa maallaqaa miti yookiin meeshaa miti barka abbaa warraa isaaniitiif. Jalqabuma filachuu bakka. Ogeettii yoo filattee bitamuu wanti jedhamu wal danda'uu qabaatan mana keessatti rakkoon walqixxummaatti dhufneera. Abbaa warraa bira isaa jiraatu ishee bira isaa jiraatu yeroo erga walitti dhufanii booda wal danda'uu qabaatan amala isaanii amala lachuutuyyuu walii danda'uu qabaatan jechuudha. Amala isaatiif bitamu jechuudha. Atis amala isheetiif bitamu jechuudha. Gaafa sana walii galteetta jechuudha. Yeroo baay'ee ammoo namoonni tokko ta'uu jira. Tokko namni tasumaayyuu namni tokko ta'uu hin danda'u. Hin dandeessu. Hin danda'u. Hin dandeessu kaati moodhisi. Hin dandeessu. Wal danda'uuf tokko ta'uun garagari. Tole maal irratti? Ani amala siif kenname sana ta'uu hin danda'u. Amma ati hin dallan ta'u ta'e ani immoo homaa natti fakkaachuu dandeesseennaan amala nama sanaa dandeesseennaan itti barteennaan homaa sitti hin fakkaatu bakka siif jireenya. Si danda'u jechuun amala isaa dandeessee malee. Innis immoo isheen amala koo dandeessi jedhee gaafa hunda akkas ta'u miti. Waan yeroo tokko argite yeroo biraarra deebite gochuu hin qabdu. Balleessaa tokkorraa gaafa kaatu barnoota irraa irreechaa deemta. Isa booddee haga dhumaatti bakka. Naaf hin liqimsamu yaadni kee. Ibsi sirriitti gaafadhu kaa. Jechuun laa akkamseeti barsaa koo ture yeroo wayii maallaan jedhe nama guddaadha. An daa'ima ta'ee sammuu koo sanatti kana dubbachuusaa ammarratti baay'ee na ajaa'iba. Shamarri jedhe abbaa ishee kabajuu qabdi. Shamarri haadha manaa ishee kabajuu manatti bartaanaan jedhe akkamittiin jedhe abbaa ishee kabajjinaan jedhe. Abbaan manaa immoo haadha manaa isaa akka kabaju manatti barta. Warruma isaarra gaafa jiru haadha isaa kabaja. Ati abbaa kee isa umrii guutuu jechuun abbaa jechuun waa hedduudha. Haadha jechuun waa hedduudha. Waan meeqa siif ta'eef kabajan laattu taanaan baatee alagaadhaaf abbaa manaa naaf ta'e nan bitamaaf nan kabajaani abjuudha. Dhiirris immoo mana keessatti haadha isaa sanaaf ija haadhaatiin ilaalta mana keessa gaafa dhuftu haadha keef jaalalaaf kabajan qabda taanaan jijjiiramni hin jiru eenyummaa kee irratti. Jalqabamu immoo qannoon isa jettee fi wal danda'uun ati waa dubbattee siif dagachuu jechuun waan sana sammuu keessa haquu jechuuti. Siifan dhiise malee dagachuu hin danda'u jettee takka eessatti balleessitare hin baduka. Sammuun ilma namaa barreesse taanaan akka bilbilaan fidilee irraan gootu. Siif dhiisuu hin danda'a. Siif dagachuu jechuun waan sana akka inni naan hin jenneetti hin beekamu. Akka naan jette beekama. Garuu siif hin dhiisa. Sababatti jettee qabaachuu danda'a. Ani sababa siif kennuudha.
Siif dhiisuu jechuun aaree ta'uu danda'a. Anatu aarsee eenyummaan kee inni dhugaan namoonni tokko maal jedhu qoosaa keessa namni waan dubbatu eenyummaan dhugaasaa qoosaa keessatti mul'ata. Akkuma qoosaa wanti haasoftu eenyummaa kee dhugaa ibsa namoonni tokko. Akka qoosaatti siin jedhe si onaan jetti siif dhiisuu hin danda'a. Maaliif sababa siif laadhe laani akkas jechuu isaatiif sababa kana qaba jedhee siif dhiisuun koo dagachuu balleessuu hin ibsadhe yaadu. Amala walii danda'uu jechuun immoo sana malee bitamuunis hin ta'u. Yaa erga jettani danda'u erga jettani tole hin ta'a isinuma hin danda'a sittu. Inni kan biraa immoo erga mata duree kanatti dhufne waan ta'een kaasa gaaffii isiitti baay'isee masirra deebi'ee isinitti hima. Baay'ee isaan jirtu. Na gaafachuu dandeessu waan barbaaddeesinis dhiira tokkorraa gaa'ela keessatti waan tumti tasumaan inni gochuu hin qabne maaloo dha yaadda. Erga mana dhaabbatee booddee wanti dhiirarraa fokkisu waan argaa ollu waan ta'eef ati immoo waan jibbitu waan tasumaa ta'uu hin qabu jettu afuu qaba waan akkasii waan ta'etti. Ati illee bakka shamaraa buutee haasa'uu dandeessa amma garuu ati haasa'e. Ani eksperiaansii bultii hin qabu. Garuu akka nama gara fuuldura bultii hin horadha jedhee yaadu tokko. Siif hin galle tura amma siif galle. Akka nama bultii gara fuulduraa dhaabbatutti gaafa yaadu garuu anarratti otoo ta'uu baate bultii koo keessatti otoo na mudachuu baate. Kanan barbaada. Kanan hawwu. Jalqabumaa nama wal beeknu ta'uu qabna mitiire. Wal beeku jechuun waggaa 20-30 waliin jiraachuuti. Yoo xiqqaate waggaa 3. Ani wal beeku umrii irratti iyyuu hin daangessu. Akka na beektuuf ani siif eeyyameera taanaan na beektaa yeroo gabaabaa keessatti. Ofin dhoksa taanaan immoo waggaa dheeraan waliin jiraachuu dandeessa nan beektu. Maatiin kee iyyuu si baruu dhiisuu danda'a alagaa bakkee jiru miti. Jalqaba wal beekuu dirqama. Erga gaa'elatti seentee immoo shamarrarraas dhiirarraas waan fokkisudha. Dhiirri tokko osoo hin taane gaa'ela keessatti osoo jennee sirreessinee natti tolaan. Dhiirri tokko erga gaa'ela keessa galee osoo hin taane shamarris erga galtee maaliif dirqama qabdi kaasheenis bultii sanarraa dirqamarraa eegamutu jira. Dhiirri kanaa godhu shamarri immoo akka barbaadde. Dhiifama yeroo tokko wal beekuu yeroo jedhu maqaa walii baruudha moo akkami? Wal beekuu jechuun anaafi waggaa dheeraa si waliin jiraadhee boonaa akka taate sin beekamti. Yookaan ammoo waa seenaa wayii waliin dabarsu miti. Boonaan eenyudha nama akkamiidha jedhanii yoo ana gaafatan ibsuun qaba. Boonaan eenyudha yoonaan jettee mucaa boonaa jedhamu wayii maqaadhaan ibsuu hin danda'a. Eenyummaa kee hoo nan ibsaa? Nama akkamii akka taate ilaalcha kee yaada kee adeemsa kee nan ibsaa? Inni isaanaaf beekuun. Namoonni lama gaafa walitti dhufanii haati manaa eenyummaa abbaa manaa ishee yoo ibsite abbaan manaa immoo yoo eenyummaa haadha manaa isaa ibse wal beeku jetta. Fedhii koo hin beekaa, filannoo isaa nan beekaa, eenyummaa koo hin beekaa, dhugaa isa bira jiru nan beekaatu wal beekuudhaanaaf. Erga wal beektee immoo gaa'elatti dhuftee waliin jiraachuun yeroo baay'ee nama rakkisedha yaadu. Otoo waliin beekiin walitti dhufuutu natti fakkaata rakkoo kan fidu. Wal beektees immoo si mudachuu danda'a yeroo tokko. Namni gaa'ela dura shamarris dhiirris yeroo baay'ee ergamaadhuma mitiire. Ergamaadhuma fakkaanna. Erga bultiitti seennee booddee immoo tarii wanti ani yaadee bultii isaan keessa seenee hin jiru ta'uu danda'a. Ani jaalala over ta'e eeguu hin danda'a. Kunuunsaan eegee gale ta'uu danda'a. Maallaqan yaadee ta'uu danda'a hin beekamu. Wanta yaaddee seente sana gaafa dhabdu walitti bu'iinsi uumame yaada. Nama akkanaa jedhee yaadee wanta inni hawwe sana yoo narraa dhabu wanta ani hawwe sana yoo nan mana san keessaa dhabe walitti bu'uun dhufa. Isaan alatti immoo baay'ee kan fokkisu haadha manaa abbaa manaa jechuun agriimentii waraqaarraa miti anaaf. Haadha manaa isaati taanaan ani eenyummaa isaaf hin bitamu jechuudha. Bitamuu jechuun isa jalatti buluu miti anaaf. Gochoonni ani raawwadhu hundi akka isa ilaallatu beekuu qaba. Wanta inni godhu
akka bultii qabuuf akka haadha manaa qabu. Haadha manaa hawwiidhaan isa eegdu akka qabu. Bakkees gaafa bahu kana yaaduu qaba. Isheenis gaafa baatu namoonni tokko baay'ee na ajaa'ibu. Karaarra gaafa deeman tarii miini gaafa jalaa bu'u maqaa abbaa manaa isaanii kan waaman jiru. Maqaa haadha manaa isaanii kan waaman jiru dhugaan siin jedha. Jaalala ibsuu dhiisuu danda'a garuu yaadaa jirti jechuudha isa. Bakka lafa deemtu sana hundatti gochootaan raawwadhu hunda keessatti isa nan yaada jechuudha. Yaaduu jechuun walirraa fagaatanii isa wal yaadan sana miti. Waan hamaa gaafan raawwadhu isa hoo in ilaallatu wanti kun isa hin miidhuu isa hin fayyadu kan jedhu sana beekuu qabna. Inni biraa immoo barteen dargaggummaa irraa bultii keessatti guyyaa gaa'elaa uummatti irraa qabee wantoota muramanii hafuu qabanidha. Dur sa'aatii 9:10 galta yoo ta'e bultii qabda amma haadha manaa mana teessee si eegdu qabda. Yeroo kee arreenji godhachuu qabda. Isheenis akkasuma inni mana taa'ee ishee eeguu qabu. Waliin jiraachuuf maafa mana kootii bahee isa bira dhaqee waliin jiraachuuf miti. Warra isaarraa bahee kan ana waliin bultii ijaarrate na waliin jiraachuuf. Kanaaf kophummaan itti dhaga'amuu qabu isaan lachuu bultii san keessatti. Inni guddaan immoo jaalala sana yookaan bultii sanatti amantee seentee seeneen ilaalee baha wanta jettu biti. Seentee taanaan seenteedha. Amantee seentee waan ta'eef. Amanamummaan immoo isa guddaadha. Ana biratti ilaalcha nama biraatiin ta'uu dhiisuu danda'a. Bultiidhaaf inni guddaan waliif amanamuudha. Inni amanamtaaf taanaan immoo sababni ittiin amanne hin jiru. Madaala keessanaan madaalta waan ta'eef. Waliif amanamuu, waliif abboomamuu, wal kabajuun, yeroo waliif laachuun. Kabaja nama sanaaf malu abbaa manaa koo ta'ee kabaja isaaf malu laachuuf hin qaba jedhee yaada. Atoo maal laattaa haadha manaa keedha? Haadha manaa kee miti jireenya keedha maal laattame? Jireenya kiyyaa fi ammoo iddoo guddaan qaba. Maaliifi waan hedduu jira miti waan hedduu yaadda waan hedduus hawwita amma jiraachuu keenya hin beeknu garuu ammoo meeqa akka jiraannu hin beeknu yoom akka jiraachuu keenya beekna malee yoom akka duunu hin beeknu. Kanaafuu namni hundinuuyyuu amma akkana gara fuulduratti akkas ta'uun hawwaa maatii ijaaradheetinii gara fuulduratti mana godhadhee akkana ijoollee kaagana barbaadaa jedhama. Garuu yoom akka duunu hin beeknu nu hundinuuyyuu hawwima keenya gara fuulduraa haasofna malee. Kanaafuu anillee waan hedduu hawwaa jireenya kiyya irratti ammoo waan hedduu barbaadaa jechuudha. Nan hawwas akkasuma. Kanaafuu jireenya kiyyaa fi iddoo guddaan qaba. Jiraachuu kiyyaaf gara fuulduratti ammoo tokko ta'a naan jedhu garuu lama ta'uu dandeenya. Sammuu isin natti fakkaata wanti kun waan kana xumuruufi akkas goona. Walitti dhufeenyuma keessa jira natti fakkaata. Walitti dhufeenya dhiiraaf shamaraa gidduu jirra. Walitti dhufeenya dhiiraaf shamaraa gidduutti wanti itti baay'ee sodaattu maali? Waan baay'ee sodaata garuu sodaadhuma hin barbaanne ani immoo amanee seene waan ta'eef sodaadhu. Wanti itti baay'ee sodaattu maali? Waan sodaadhu natti fakkaatu amanee seene taanaan. Kanaafuu sodaattu jechuudha. Wanti sodaadhu yoo jiraate amanee seene siin jedheera kanan amanee seene san dhabu sodaadha. Namummaa isaarraa jechuudha. Dhabuu hunduma sodaata. Dhabuu jechuun kaa garagara bir akkitti dhabu. Wanti itti dhabuu sodaattu akkas jechuudha. Tole. Naa galeera. Boonaa ta'u. Wanti itti baay'ee dhabuu sodaatu. Boonaa dura ati deebise. Boonaa dura mee deebisate. Wanni dhabuu barbaadu gaafiin kan keenaaf hin galle waan dhabuu barbaaddu moo waan dhabuu walitti dhufeenya keessatti waan sodaattu. Jaalala jedhi walitti dhufeenya relationship kana keessatti wanti itti dhabuu sodaattu maali?
Jaaladhee dhabuu hin barbaadu. Jaallattee dhabuu dandeessa. Jaallattee dhabuu dandeessa. Garuu wanti ati jaallattee dhabdu garaagara. Gaa'ilaan baay'een sodaadha. Yoo jedhu amma gaa'ila jechuun ammoo waan guddaadha. Gaa'ilatti galuu baay'ee sodaata. Baay'een sodaadha. Waan sodaatamu. Maqaa dhiiraan balleessinaaf. Maali gaa'illi salphaa miti. Akkanumatti yookiin har'a gaa'ila ijaarattee bor kan diigdu miti. Kanaafuu gaa'illi jireenya mataa isaati nama tokko dursa wal beeksuu wal baruutu dhufa achiin boodatti ammoo akkuma dammeen jettetti baay'ee wal baruun barbaachisaadha. Wal beekuu yookiin ani boonaadha isheen ammoo dammeedha jedhee osoo hin taane maqaa qofaa miti. Amala maal barbaaddi? Isheen maal barbaaddi? Maal jaalatti? Maal tapha akkamii jaalatti? Keessa isii waan isheen jaalattu hundaayyuu beekuun qabaa jechaadha. Kanaafi achiin boodatti gaa'ilatti dhufan. Gaa'ilatti erga dhufanii gaa'illi diiguun baay'ee hamaadha. Gaa'ilatti seenuu sodaattaa jechuudha. Nan sodaadha gaa'ilatti. Galatooma. Lamaan keessanuu jechuudha. Maal dhabdameeti? Yoo gaa'ilatti seeni maal dhabeetta? Maal sodaattas? Gaa'ilatti ergan seenee booddee moo? Seenuudhumaaf iyyuu mee ilaalchoti qabu. Jalqaba irratti ani wanti baay'ee sodaadhu du'a. Dhugaa rabbiisuma sirrii du'a baay'een Du'a amma hundi keenya hin sodaanna. wanti sodaadhuuf immoo akkamittan naman jaalladhu dhiisee du'an. Dura yoo qabaatte. Uumama kun ammoo namni hundinuu Itti dhufaan jira. Du'a baay'een sodaadhaan. Maaliifi wanti sodaadhuuf maaf sitti fakkaate. Inni kan biraa immoo du'a hundarra caalchiseen sodaadhaan. Isuma sirrii. Ani torbeetti tokko na yaadadha waa'ee du'a. Rabbi galgala yeroo baay'ee na yaadadhaan. Gaafan taa'ee yaadu jechuudha. Amman fakkeenyaa fi waa wayiin hojjetaara taanaan bakka akka inni faayidaa hin qabne nan beeka. Du'a yaadatta. Na yaadadha. Waan tokko na rakkisaara taanaan na yaadadha. Waan tokko yaaduu fi argachuuf yaadaara taanaan kan jalqaba fuula dura na dhufu du'a. Akkan du'u nan beeka waan kana gochuu man qaba. Waan an godhu immoo itti yaadeen godha. Akkuma jettee jaallatanii dhabuun naamin jettee jaallatanii dhabuun sodaatin. Kan itti sodaachuu qabdu shamara tokko jaallattee dhabuu dandeessa. Sii galeera miti. Jaallattee dhabuu dandeessa. jaalattee dhabdaa kan biraas hin dhufti jechaa jirta kan. Akkasidhaan jiran. Gama kootti gaafa deebisee yaadu jaalladhee yoo nabee sagalee wayichi waan seenii natti fakkaata. Gabaabsee yoo isin himee jaalladhee yoo nabee ishee dhabuu caalmaa wanta hojjedhu keessatti gammachuun qabu. Natti hin tolu jechuudha. Akka wantanii naman jaalladhe sana qofaaf hojjedhu ta'yaadha. Waa wayiin hojjechaa jira taanaan ammanii namni hin barbaadu sun hin jiru taanaan akka waan faayidaa hin qabne ta'yaadha. Hojii sana dhabeera jechuudha. Naman jaalladhe caalmaayyuu wantanii jaalladhee hojjechaa jiru dhabee jechuudha. Namni sun bakka gaafa nama sana jalqabumaa hojii kee keessa galchuu qabdaan. Hojii kee keessaa wanti tokko beennaa shiboo kana keessa waan tokko beennaa guutuu hin ta'u yeroo taataa jechuudha. Waan baay'ee jaallate tokko yoo dhabde jechuudha. Kanaafuu akkuma jetteedha. Hirrachuu sodaata jechuudha. Jaalallee kee dhabuun hojii kee dhabuudha. Akkasitti yaada jechuudha. Hojiidhaaf jedhee akka jaalallee barbaadutti hubanne jechuudha. Akkas mitiire. Jalqabuma yaada. Wanta deemsisu wal faana. Sii galeera miti. Waan amma milkaa'uun barbaada taanaan wanti sun jalqaba yaada koo keessa jira. Sii galeera miti. Qofaanatti fakkaata bakka. Yoon hojjedhees yoon milkeessees maal na fayyada? Maal na dhibdee natti dhagahama jechuudha. Sabooddee eessattan deebi'a gara du'aattan deebi'a.
guyyaa tokko immoo akkasin ta'a hin yaadda isa booddee waan hunduu faayidaan qabu jaallannaan jaallachuu hojjennaan hojjechuu aga du'aatti jechuudha waan hunda immoo murteessuu akkasittan yaada. Kanaafuu gaafiin dhume moo nuuf dubartare? Maaliif maqaa du'aa kaasee naan kun callistanii du'an sodaattaa? Ani du'uu miti guyyaan du'uu miti san booddee akkan hin jirre gaafa yaadu sodaadha du'u. Maal seeta namni hundi waggaa 100 booddee ko waggaa 100 booddee hin jiru. Dhibbi dheeraadha bar. Dhibbi dheeraadhaan guyyaa muraasa tafe. An kana gidduutti bakka nama jaalladhu jinjiraachuun qaba ammoo jala mureessitu. maal seeta amma Waan jaallattu jechuu qabdaa nama jaallachuu jinjiraachuu qabdaa. Jireenya barbaaddu garuu jiraachuu dhiisuu dandeessa. Garuu gammadaa ta'uu qabda. Nama jaallattu argattee naan hojii jaallattu argattee naan milkaa'uu dhiisii wanticha irraa hirta taanaani gammadaa taatee jiraatta. yeroo tokko garuu nama jaalattu nama barbaaddu san dhabuunis jira. Kanaafuyyuu akkamitti Sitti meera jalqaba. Yoo nabi an hojii gosa naan beekamaadha. Walumaa galatti wanti hin sodaadhu kanadha. Isin immoo wanta sodaattan kaastanii darbitaniitu wanti naasa'u na qoqqoobaatti maaltu jira? Sammuunis qullaatti hafuun qabu kaa. Waan baay'ee haasofne miti. Umriin nuuf haalaatu. Du'a nurraa oolchu. Wanta hin hambisu. Hin jiru du'uma nurraa qabu. Sirraa sammuu keerraa isaa haqu. Boonaan du'an sodaattu nutti fakkaata. wanna jiru waan ta'eef uumamaadha waan ta'eef ni jiraatta amma tokko ni jiraatta amma tokko achiin boodatti ammoo ni duuta. Duuti oolamu nama kamii irraayyuu kanaafuyyuu amma jiraadhu sanitti gammadee jiraachuun qabaa jecha. Tole mata duree kana keessaa baanee amma mata duree maalitti seennaa isinitti fakkaate sila gaafa jalqabnu manni kun mana diimokiraasiin itti maal ta'udha Itti dagaagee waan mirga keetii dubbachuu dandeessan. Ani Kanaafuu Oromoon jalqabumarraa kaanee gaafa laallu maal jedhee dhaadhata? Diimokiraasiin nuti addunyaadhaaf gumaachee. Diimokiraasii fakkeenyaaf namni tokko ni hojjeta galii ni argata garuu hin jiraatu. Akkas hin taane Oromoon akkas hin taane. wanti ati jechuu hedduu ifa naaf ta'uu baatus garuu xiqqoo naaf galeera. Maaliif dimokiraasii addunyaadhaaf gumaachinee jirra. Diimokiraasii hin qabnu garuu. Garuu ammoo dimokiraasii Dammeen as teessee wayii nama tokko mirga ishee guutuu haasa'uu hin dandeessu. Itti gaafatamuu dandeessi. Diimokiraasiin jira gaafa kana. ani dimokiraasii haasa'uun qofti bahee kitaaba irratti maal jedha seete iddoo Ameerikaa dhattee White House balbalarra dhaabbattee kootu Tiraamp bu'u jettee otoo arrabsitee namni sitti dubbatu hin jiru jedha. Gara biyya keenyaa dhuftee immoo manuma kee teessee 4 kiiloo dhaqxee miti manuma kee teessee yoo otoo dubbattee rakkoo ta'uu danda'a. Kuni adeeffannaas ta'uu danda'a. Kuni kan maddee ani akka kootti kabaja qabna miti ree nuti namaaf kabaja laanna akkuma sababattiyyuu. Tokko dimokiraasiin dhabamuu irra jedhee yaadu. Dubbachuun dimokiraasii jedhee yaadu. Baatee nama arrabsuun dimokiraasiitti fakkaata. An kanan jechaa jiru Oromoon addunyaaf dimokiraasii gumaachineerra. Inni garuu hin qabudha. Ofii keenya garuu achi hin jiru. Wanti kuni maaf akkas ta'edha? Akkamitti immoo deebisuu dandeenya? Ani hin dhaadataatti yaadu dimokiraasii addunyaadhaaf gumaacheen waan seenaan ragaa ba'udha waan ta'eef dhaadachuun hin barbaachisu. Sirbinayyuu. Bara sirbuun dirqama ta'etti qaba. Amma garuu dimokiraasii jennee sadarkaa dubbachuurra jiraachuu qabna amma dubbannee darbe ka. Dubbannee waa'een dimokiraasii dubbatamee darbeera amma immoo sadarkaa jiraachuu sanitti dhufuu qabnaadhaan kanan jedhu. Nuuf kenniirraa ani jiraachuu qaba dimokiraasii sana. Naafaa kennamu miti maaliif anatu addunyaadhaaf gumaache taanaan maaliif ani ka amma
mana koo keessatti biddeen tuushadhee ollaadhaan kootu naa kenninan jedha kan kooti manni sun anatu biddeen sana tuushee anatu fudhatee nyaata mirga kooti jechuudha. Dimokiraasii addunyaadhaaf gumaacha jedhee dhaadachaa hin jiru. Isuma dhugaa kana namuu kan ragaa ba'udha namni dhugaadhaaf dhaabbatu jechuudha. Kanaaf jiraachuudha malee ammarratti nuuf kennaa yoo jenne baay'ee fagaata kaa duubatti natti fakkaata. Kenninee jirra garuu. Kenninee jirra gara lafummaa keenya ta'uu danda'a. Akkas jedhu Oromoon fakkeenyaaf isteejii qopheessu. Sagantaa qopheessu. Nuti warra kana mitiiti warra dimokiraasii addunyaadhaaf gumaachedha nuti. Ofii keenya garuu akkasumti. Waan sana dhaabneerra. Kan keenya garuu kan nama hundaati garuu akka kanatti jiraachaa hin jirru. Mirga hin qabnu jechuudha gara biraa. Mirgi keenya akka duraa sana miti. Jalqaba qabna garuu wanti suni yoo maal goone kan lafa qabachuu danda'u. Ati akka dhuunfaa keetiitti maal gochuu qabda? Boonaan maal gochuu qaba? Maal gochuu hin qaba? Sirriidha amma wanti baratame tokko jira. Maal seetaa amma biyyoota Ameerikaa fudhachuu dandeenya. Warroota dimokiraasii nurraatii fudhatanii jedhamaa ture. Maqaa nama dhuunfaa dhooftee hin loliin malee mootummaa maal akkas ta'ee hiriira nagaa baatee itti dubbachuu dandeessa. Waa ta'us akkuma dammeen jette asitti ammoo wanti baratame ni dhoowwama. Wanta dhoowwamu tokkotti ammoo itti jabaachaa deema malee itti hammaachaa deema malee daa'imman yeroo ibiddatti lakki yeroo jedhaniin ammallee tuquuf yaalti. Garuu ammoo tussiisanii akka nama gubu osoo agarsiisanii ittiin ba'anii jechuudha. Jecha tokko jira. Jecha Mugaabeeti jechuudha. Namni har'a manaan bayinaa osoo jedhaniiyyuu osoo jedhanii labsii wayii dabarsaniiyyuu namni namni baheera moo hin baane jedhee laaluu ba'uyyuu baay'eedha jedhe. Akkasanii kanaafuu waan dhoowwaniifi itti hammaachaa deema. Osoo firii kennaniifi abbaan barbaade akkuma Ameerikaa sanitti osoo kennanii namni ammoo hin uffa beektaa wanta tokko huffee itti dhiisa silaayyuu. Kanaaf wanta irraa dhoowwaniifi hammaachaa deemu naaf hin galu yeroo baay'ee. Gabaabumatti mirgaaf dirqama qabeetennaa ati mirga guutuu qabda. Akkasitti yaada. Yaa qabaachuuf jiraachuun garagara kaa. Isa amma beektaa mirga qabda bar. Mirga seera miti kan siif kennu namummaan uumaan keeyyuu siif kennee jira. Mirga sana nan jiraadhaanii gaaffii biraadha. Maaliif ani hin jiraadhuunis mallattoo gaaffii keessa kan galudha. Akkamitti hin jiraadhaanis gaaffii isa sadaffaadha. Beekuun kan keeti. Namni immoo mirga ofii qofa ari'uun qabu dirqama ofiis baruu qaba. Dirqama kee baatee mirga kee gaafatta taanaan inni isa sirriidha. Ati immoo dirreen jira jettee magarmaamtee dirqama kee osoo hin baatiin mirga gaafatta taanaan innis kanaaf dirqama keenya bahachaa mirga keenya haa jiraannudha. Ani kanan jedha akka kootti. Mirga guutuu qabda amma waan barbaadde haasa'uuf itti fufi. Mirgi manni kun mana dimokiraasiin itti dagaagee jedhameera. Iddoo biraatti osoo hin taane garuu mana kana Asumatti mana kana erga hin ta'u hojjetu seerri kun. dagachuun qabaatu sani. Kanaaf waan barbaadde haasa'uu dandeessatti fuftee. Waan haasa'uun qabu dhugaa waan baay'ee haasofni. Guyyaatu baay'ee na jalaa galgalaa jiraana. Yeroota na goodide. Maatiin akkam? Sidhee akkam amma gaafa sitti galgalaa galu? Lakki yeroo dhumatu gabaabbata na jalaa maaliif akka ta'e hin beeku. Sammuu kootu waa'ee yeroo dhiphataa ta'uu hin beeku. Otoo na ka'ee bee eenyutti biiftuutti ta'e eenyutti akka inni hammadhu hin beeku garuu. Tole sagantaa keenya gabaabsaa deemna. Saayitiinis waan deemeefi gaaffiidhaan ammas waan godha hin jiru. Namoota walaloo walaleessan keessa eenyuun dinqisiifatta? Hangafoota keessaa Tsaggaayee Gabramadan. Qawweessa. Baay'ee dinqisiifadha. Gooticha ogbarruuti anaaf. Warra amma jiran keessaa immoo hedduudha kaa beeknaa. Daraartuu beekaa kan an baay'ee jaaladhu jechuudha warra amma beeku keessaa. Waadaa Geetaachoo hedduudha maqaa isaanii yoo nan dhahe maqaas dogongoruu danda'a maqaas dagachuu danda'a waan ta'eef hedduudha kan an jaaladhu baay'een isaanii
baay'ee kanan dinqisiifadhu jiru. Dammeen immoo walaleessituu jedhamuudhaaf waa hedduutu ishee hanqata. Walaloon waanuma kennaan isaa siif kennamee jechoota tarreessiteef qofa walaleessituudha yoo ofiin jette waan siif hin madaalle kabaja siif hin madaalle fudhatta. Namoota dinqisiifatu walaloodhaan dinqisiifattu keessaa nama tokko yaamteerta, nama lama sadii yaamteerta. Kanaafuu walaloo isaanii keessaa kan dinqisiifattu nuuf jechuu dandeessaa? Walaloo isaanii keessaa osoo hin taaneen immoo ajjeestee beektaa? Nama moo? Waan barbaadde ajjeestee beektaa? Lubbuu balleessuu taanaan tafkiis tisiisa si hojjesan balleessu. Maafan jedhee barreessaanii mirga ajjeesuu qabu. Qalamaan. Iddoo inni dhaabatutti ajjeesuu dandeessa nama kana. Kaameraa bukkee namoota dhaabatan kana mirga ajjeesuu qabda. Mirga waan barbaadde gochuu qabda. Addunyaa kana irratti mirgi barreessaadhaaf kenname eenyuuf hin kennamu? Sirriidha. Itti fayyadamteetta? Sadarkaan amma jiru kanarratti jedhee yaada. Nama baay'ee ajjeestee kaasteetta jechuudha. Baasnee jechuun yeroo baay'ee ani walaloo akkuma hoobittiin barreessa malee hojii kooti jedhee hin barannee hin qo'anne kennaa naaf kenname sanan baadhee malee walaleessituu of hin jedhan. Ani yoon walaleessituu jedhame Tsaggaayee Gabramadiinis walaleessaa dhamtiire. In ta'u amma waliin simuu beektaa ani walaloo 2-3 barreessee walaleessituu yoon jedhame digirii naaf hin laattamne fudhachaa dirqamumaan. Kanaaf walaleessituu miti siin jedhe. Nan yaala garuu walaloo immoo baay'een jaalladha baay'een dinqisiifadhaanis madda gammachuu kooti walaloo yaada koos nan ibsadha gaddas ta'ee gammachuu nan ibsadha. Miira koo qofas miti immoo namatti ni dhagahama miirri kun jedhee kana yaadus ibsuuf nan yaala amma humna koo. Asumaanii mata duree biraan kaasnu wanti nuti kaasnee sagantaa keenya xumuru dammeen waamicha keenya kabajee dhufuu keetii fi jalqaba irratti galatoomsiin jenna. Itti aansuudhaan immoo dhimma walaloo amma guyyaa kan biraatti deebina. Kana booddee isheen maatii keenyadha. Namoota garaagaraa qabattee isiniif dhufti. Akkasuma immoo namooti seenaan keenya nama barsiisa jettanii lakkoofsa kanaa gadiin jiruun bilbiltanii nu dubbisuu dandeessu. Dammeen qophooftuudha jechuudha. Anillee akkasuma hundi keenya akkasuma. Isa kanaaf yaada waliigalaa namni jechuudha ati nama oolmaa isaa keessatti waan akkamii ooluu qaba? Oolmaa isaa keessatti jechuudha. Oolmaa isaa keessatti namni jalqabuma uumama isaa erga baree waan irraa eegamu raawwatee oole taanaan oolmaan isaa guutuudha jedhee yaadaan dirqama namummaa isaa bahatee oola taanaan achi keessa kaawwanti amma yeroo gabaabaa keessatti baastee hin ibsine hiikuu hin dandeenye hedduutu jiru. Dirqama uumama isaa baatee taanaan oolmaan isaa milkii dheedhee yaadaan. Ani oolmaan ani namaaf ooluu qabadhu nama ta'eetiin dhaladhee jira. Akka namatti namni waan godhe namni waan namaaf uumamatti namni nama barbaachisa. Kanaafuu namoota rakkatanii daandiirra jiraatan ta'uu danda'a. Namoota xiinsammuudhaan miidhaman ta'uu danda'a. Namni akkuma nama ta'etti wantoota garaagaraa isaa miidhaa garaagaraa isaa qaba waan ta'eef kanneen osoo gargaaree natti tola. Tole erga kaastee haa ta'u anis akkasuman jedha yaada biraa hin kaasu. Guyyaa biraa walitti deebina hundi keenya iyyuu. Har'a yeroonis nu jalaa gabaabbateedha. Waan baay'ee kaasnee haasa'uu dandeenya. Kanaafuu sagantaa keenya haa xumurru natti fakkaata. Waan barbaadan haasoftanii xumuruu dandeessu. Dhaamsa yoo qabaatte. Dhaamsa addaa hin qabnu yeroo bareedaa qabna turre dhimmoonni kaasuu qabnu ture garuu immoo yeroo irraa keenya kaasne hedduu ta'uu danda'u. Waluma bira jirra immoo akkuma qaannuun jedhe yoo duutiin hin dursine
waluma bira jirra waan ta'eef itti deebinaa jechuumaa fi isinis kabajanii na waamu keessaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaadha. Kana booddee immoo akkuma isin jettan maatii taanee jirra waan ta'eef yeroo bal'aa qabannee hin haasofna dhimma haasa'uu qabnu irratti hundumti keenya lafa jirrutti namummaa keenya dirqama namummaa keenyaa baanu jedha. Kanaafuu hundi keessanuu gama kana kottaati yaada keessan bilisaan ibsadha. Warrooti chaanaalii kanaaf haaraa taatan gamanuma maatii keenya ta'a isiniin jechuu barbaanna. Kanaan alatti hojiilee garaagaraatiin dhufuu dandeenya waan ta'eef turtii keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna. Isinillee yeroo keessan agayoonaatti laattanii akkasitti teessanii waan dubbattaniif galatooma. Yeroo gaarii qabaadhaan isiniin jedha gamanuma.